addunyaa kana gubbaa namoota dhiibbaa uuman hedduun jiraatus warreen dhugaan isaanii fi maqaan isaanii awwaalamantu baay'ata. Keessafuu qoodni shamarran gumaachan hedduu yeroo dhokatantu mul'ata. Maal shamarran kakuuf malee hojii fi gootummaa yeroo faarfaman hin mul'atu. Maarree harmeentii yaaduutu jennee ittiin kakachuun malee yeroo isaa weeddifaman ni xiqqaata. Yoo artistiin beekamtii isaa gonfachuuf yookaan jaalala isaa ibsachuuf malee namni isaan faarsu hin jiru. Tan gaarii hojjette addunyaa ajaa'ibsiifte jiraannaan ishiin dhiira jedhanii faarfamuuf saala ishii jijjiiran. Maal isheen dubartiin maaliif hin jedhamnes gaaffii qophii keenyarraa yeroo taatu dhiira yartuu fi dadhabduudhaan immoo kun nadhee wayii yookaan dubartii wayii jedhanii ittiin arrabsuun gaaffii teenya lammeessoo qophii teenya guyyaa har'aati. Dubartii ta'anii roga danda'aniin biyyaaf sabaaf hojjechuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf aartist Ilfinash Qalloo, aartist Haloo Daawwee, aartist Saaliyaa Saamii, qabsooftuu sabaa Juukii Bareentoo, akkasuma jaal Raggaatuu Roobaa, jaal Aslii Oromoo, Toltuu Tufaa fi seenaa jijjimoo qoodni isaan qabsoo Oromoo keessatti qaban ola. Erga hangana jennee gara har'aaf waan qindeeffannee deebina. Har'aaf nama osoo hin baratin addunyaa kana jijjiiree fi dhiibbaa uumuu danda'e tokko wajjin wal isin barsiifna. Isheenis dubartii Muktaar Maahii jedhamti. Harka lamaan quraana qabadhee mootummaa biyyattii injifadheetti. Hanga xumura sagantichaa kan wajjin turtan taate waa hedduu irraa barattu. Kabajamtoota hordoftoota keenya yaada keessan nuun ga'uu hin dagatinaa. Cimina keenyaaf yaadni keessa murteessaadha. Muktaar Maahii biyyi silaa qaroomte jedhamte kanneen akka Paakistaan qaroomtuu taatu illee duudhaa fi aadaan isheen dubartiif qabdu hedduu gadi bu'aadha. Paakistaan biyya guddataa jiranii fi dikularii qaban jedhaman keessaa tokko yoo taatu biyya walabummaa miidiyaa filannoo gaggeessitu dimokiraasii qabdus jedhamtee eeramti. Ta'us wantoonni Paakistaan qabdu kun kan armaan olitti eellu kun dubartoota Paakistaan biratti bakka hin qabaatu. Isaan bakka hin bu'an. Dubartoonni Paakistaan mirga barnootaa, filannoo, namoomaa, walumaa galatti hireen dubartoota Paakistaan kan muree murteessu abbaa mana isaanii yookaan warra dhiirotaa qofa. Dubartootni akka namaa osoo hin taane akka meeshaatti ilaalamu. Qabeenya mataa isaanis hin qaban. Miidhameen jira yoo jette beenya yookaan gumaattu kennamaaf. Abbaan manaa tokko yoo haadha manaa isatti hinaafe akka fedhe gochuu danda'a. Hanga funyaan ishii tokko muruu fi ija jaamsuutti jechuudha. Alatti yoo namaan wallolee akka malee aaree galee dallansuu isaa kan itti buufatu haadha manaa isaa ta'uu danda'a. Kana gochuuf wanti isa daangessu tokko illee hin jiru. Jaarsi biyyaa yookaan hoogganaan gosaa illee waan isa hayyamuuf jecha. Dhiirri tokko yoo dubartii takka gudeedee jedhamee gosa isaatiin alatti yoo himatame gosti intala gudeedamtee sun obboleettii gurbaa gudeedee san ummata fuula duratti dargaggoota filatameen akka gudeedamtuuf kennamti. Kun osoo kanaan jiru rakkoon tun Muktaar Maahii dabareen geesse. Duuba Muktaar Maahii ishii waggaa 28 geesse gochaan suukanneessaa fi gochi gara jabeenyaa kun irratti raawwate. Ishee taphatteen quufinii fi wilii ganna 10 maatiin fuudhanii heerumsiisan. Abbaan mana ishii nama qabu waan hin taaneef hiikattee mana galtee waggaa 10 guutuu maatii ishii wajjin gammachuun jiraataa jirtu wanti ishiin ofirraa hin eegin tokko ishee mudate. Obboleessi kee gosa Maaskoo irraa dubartii teenya gudeede jedhanii waltajjii irratti dabarsanii obboleessa, obboleettii, abbaa fi haadha ishii fuulduratti dhiira 4 akka gudeedamtu filatamtee gudeedamte. Booda yeroo mirkaneeffamu wanti obboleessii gudeede tokko illee akka hin jirre mirkanaa'e. Obboleessi ishii Shaguur ijoollee waggaa 12ti. Dubartiin silaa inni gudeede jedhamtu Salmaan dubartii ganna 25ti. Ooruu moggotti waan wajjin mul'atan qofaaf fuudhanii ofii guyyaa 3f dho'isaan gudeedan. Duuba yakka isaanii kana dho'isuuf Salmaan tana Shaguurtu gudeede jedhanii himatan. Shaguuris hidhame. Gochaan Shaguur raawwate kanaaf Muktaar adabamte. Booda garuu Shaguur wanni balleesse tokkolleen akka hin jirre mirkaneeffame. Salmaan tan silaa gudeedamtee jedhan sunuu amantee jirti. Akka obboleessi Muktaar hin gudeedin.
Waan guyyaa san ta'e Muktaar akka armaan gadii kanatti yaada. Abbaa kiyyaa fi adeera kiyya wajjin karaa dhukkeessan gubbaa deemi. Karaan hangam akka dheeratu garuu hin beeku. Ummatni gosa sanii dhiifama yoo nuu godhan dubbiin gabaabaa. Garuu akkana ta'uu baannaan ergama dheeraa akka qabu hubachuu danda'een jira. Hin sodaanne Qur'aana harkatti qabadheen jira. Inni na tiksa. Kanaafin hin sodaatin. Abbaan kiyyaa fi adeerri kiyya sodaadhaan guutamanii na wajjin deeman. Yakkin raawwadhe hin jiru. Rabbittiin kakadha. Ergan jaarsa kiyyaa hiikkadhe nagayaanin taa'aa jira. Lafti galgalaayaa jirti. Re'ee fi lukkuun alaa galanii jiru. Fuula kiyya dura Faayiz Muhammadii fi namoota 4 kan dhaabbateen arge jira. Qawwee fi shugguxii qabatanii gara uummata gosa kiyyatti nyaachifatanii as garagalchanii dhaabbatu. Abdul Khalid namoota murtee isaanii san raawwachiisu ijaan dubbisee Khalid harka kiyya duubatti na laqaaqe. Kanneen biroo sadeen uffata kiyya baasuu eegalan. Osoo isaan lafaan na hin dhahin bakkan dhaabbaddutti of wallaale. Ofirraan kadhachuu eegale. Rabbi sodaadhaa na dhiisaa Qur'aana Rabbii kanaaf jecha na dhiisaa jedheen kadhadhee namuu na hin dhagayu. Qabanii dallawa keessaa fi alli isaa illeen gurraachatti ol na darban. Achi keessa warri na gudeeduuf qophaa'ee golgola keessatti arge afranuu dabaree na gudeedan. An hangam takka akka natti fayyadaman hin beeku. Booda erga narraa quufan booda uffata kiyya cinaa narraa darbanii cinaa narra jira. Humaa hin jenne abbaa kiyya ofitti yaamee qaama kiyya kan hafe akka naa uffisu gaafadhe. Yeroon mana keenya gahu harmeen tiyya alaa horii elmu jirti. Cal jedhee ol darbeen kutaa ciisichaa kiyya keessatti lafa dhahe. Yaaduun dadhabe. Hin nyaadhu hin dhugu maatiin kiyya hundi cinqama. Harmeen tiyya na jajjabeessuuf yaaddi. Ilmoo tiyya hunduu dabree hin yaadin Rabbii jira humaan taatu naan jetti. Haala kanaan guyyaa 5 ergan cal jedhee osoon hin dhugin hin nyaatin hin dubbatin Qur'aana qofaan qara'aa ture. Booda yeroo jalqabaaf imimmaan na dhufee boohee yeroon gad bahu iyyansaa fi rabshaan dhagaye. Yeroon gad bahee ilaalu poolisootni dhufan obboleessi kiyya xiqqaan akka ammaan duraa sanitti na hidhuuf deeman jedhee miilli kiyya na haa baasu jedhee fiigicha irra gad taa'e. Innaa rifachuudhaa karaa fiiguu waliif wallaale. Karaa silaa diinni keenya jiru sanitti fiiga. Abbaan kiyya silaa isa deebisuuf duuba isaa yaamaa jala fiiga. Ani immoo rakkoo biraattu uume jedheen cinqame. Yoon an deebise malee namuu hin deebisu. Anis sagalee tiyya tan duute san eessa akka dhufte hin beeku. Duuba yeroon yaamu abbaan kiyya qat jedhee dhaabbate. Sagalee ilmoo isaa tan guyyaa dila kana hin dhagahin dhageenyaan achumatti dhaabbate. Obboleessi kiyyas dhaabbate. Poolisoonni wanti dhufaniif imaamni masgiidaa dubbii Muktaar Maayii kana poolisootaaf waan gabaaseef jecha Muktaar Maayii tana afgaaffii yookaan intarviyuu gochuu barbaadaniiti kan dhufan. Muktaariif kabajaa ishiyaaf hin jiru waan ta'eef waan ta'e hunda osoo hin sodaanne fi hin qaanfanne himtee du'uu yookaan jiraachuu filatti. Erga waajjira poolisii dhaqxeen booda immoo akka rakkoon tun ishii irratti dhaabbattuu fi dubartoota biroo rakkina akkanaatiif akka hin saaxilamne ittisuuf kutattee kaate. Garuu akkamitti maallaqan qabdu miskiina. Buhujaar gosa gadhaanaa jedhamuu fi warra miskiinaa tuffatamaa irraa dhalatti. Ganda isii ala bakka takka lelexxees hin beektu. Warra diina isii garuu warra sooreyyiidha. Gosaan hedduu warra taayitaa qabuu fi poolisoonni ganda sanaalleen isaanuma. Akkamiin achi deemtee seeratti dhiyaatti. Gandi ishiin keessatti dhalattee guddatte kun dubartiin gudeedamtee akka waan abaaramtetti ilaallu. Yoo of ajjeefte malees fala biras hin qabdutti beeku. Namni itti siqee jajjabeessuu fi hamilee kennuuf tokkollee hin jiru. Akka fedhes ta'u falmachuuf mudhiidhatte. Akka carraa tahee waajjira poolisii san fuula dura gaazexeessonni hedduun wal ga'e. Itti dhiyaatanii gaafannaan waan tahe tokko osoo hin dho'isin akka obboleessa isii kijibaa yakkanii fi maqaa namoota isii gudeedes takka lama jettee itti himte. Dubbiin poolisii keenyaan warri isii akkas godhe sun qabeenya isaanii fi maatii isaanii hunda barbadeessina jedhanis itti dhaaddatan. Ishiin garuu murattee jirti. Guyyaa itti aanu biyyattii guutuu keessa miidiyaan wal jalaa fuudhee irraa haasa'uu eegale. Dubbii fokkottuu akkanaa biyya keessa raawwatamaa jira jedhanii safarsan. Hoggantoonni mootummaa gurguddoon yeroo waan kana dhagahan akka qorannoo sirriitti gaggeessineef poolisoota gaafatan.
Yeroo kana poolisoonni araddaa ishiin keessatti dhalattee kana keessatti sosocho'uu eegalan. Irra caalaan poolisoota ganda ishiin jirtuu kun gosa warra silaa ishee akkas godhee sana gosa san hedduu sodaata. Kanaaf poolisootni gariin Muktaar Maayii hedduu sodaachisan. Xumura irratti poolisichi dhimma ishee irraa qoratee waan ishiin dubbatte dhiisee yaada mataa isaa barreessee waan barreessee irrattis ishii mallatteessise. Ishiin hin baranne barreessus dubbisus hin beektu. Kun carraa ishii qofa osoo hin taane carraa dubartoota biyya sanaa hunda. Wanti inni barreesse an hin gudeedamne nan sobee kan jedhu ture. Dubbii Muktaar biyya Paakistaan bira tartee Ameerikaa fi Awurooppaa hundatti mata duree oduu taatee maxxanfamuu eegale. Mana murtittis dhiyeessan. Garuu waajjirri poolisii yeroo isheen mana murtii dhayxu akka gudeedame hin jenne akeekkachiise. Poolisiin silaa seera kabachiisu hafuura baastee beekadhu jedheen. Haa ta'u malee Muktaar waan poolisichi jedheen gurratti hin qicannee ejjennoo ishee irra ciccitee mana murtiitti dhiyaatte. Abbaan murtii yeroo ishiin mana murtii seentu ol ka'anii simatan. Kutaa kophaa keessa naqanii teessoo irraa ka'anii ishee moggattis gabboonii akkas jedhee gaafate. Muktaar kun mana murtiiti. Qaama hundaaf wal qixa dhaabban. Kanaafuu rakkoo sirra ga'e hunda rabbiif jecha osoo ittiin dabalin irraa hin dhirsin nutti himi jedhaniin. Muktaaris kabajaa fi ulfina dila kana abbaa seeraa irraa argachuun waan hedduu isii gammachiiseef waan silaa duraan haadha ishii kan ishee deessanuttuu hin himin hunda gabbaastee itti himte. Abbaan seeraa waa hundi erga dhaggeeffateen booda rabbi murtii sirrii si haa kennu jedhee ol deebi'ee teessoo isaa gubbaa taa'e. Warri ishii gudeede afran fi warreen murteessan itti kennan akkasumas warreen haala mijeessan hundi qabamanii dhiyaatan. Yakki raawwatamee ji'a tokkoon booda biyya Paakistaan bifa hin baratamin gargaarsa miidiyaatiin murteen kenname. Walumaa galatti namni 14 shanshalataan hidhamanii mana murtii fuuldura dhaabbatan. Murteenis itti kenname. Warreen ishee gudeede fi murteen akka isheen gudeedamtu dabarsan sun maallaqaa fi du'aan akka adabamu taasifame. Warreen hafan nama 8 immoo bilisaan akka gallakkifamu murtaa'e. Muktaaris hedduu gammadde. Abdii soratti. Addunyaanis dhageesse. Murtee kun garuu mootummaaf hin taane. Himatamtoonni murteen itti laatamte kun oliyyannoo fudhatanii mana murtii olaanaa dabarsan. Erga waggaa 2 wal falmanii booda manni murtii olaanaa biyyattii murtee jalqabaa san kuffisee nama tokko qofa murtee umrii guutuu irti murteessee kanaaf bilisaan baase. Akka sababatti manni murtii dirqisiifamtee gudeedamuu isheef ragaa hin qabdu jedhee osoo fuula uummataa duratti murtii abbootii gosaatiin gudeedamtee jirtu. Yeroo kana dhageessu Muktaar hedduu sababni isheen rifatteef jarri kun qabeenya fi aangoo akkasumas gosti isaanii baay'ina waan qabaniif ishii fi maatii ishii barbadeessuu danda'an. Gaazexeessonni dhaddacha irratti argaman yeroo intarviyuu ishii godhan akkana jette. Ammaan dura bineensota nama hin fakkaanneen gudeedameen jira. Har'a yeroo lammaffaaf abbaa seeraa dhaddacha kanaatiin dirqisiifamee gudeedameen jira jette. Mata dureen jecha ishii kanaa mata duree oduu ta'ee gaazexaa fi miidiyaan addunyaa guutuu irratti tamsa'ee dubartoonni fi gaazexeessitoonni achi jiran mana murtii san duraa hin deemnu jedhanii didan. Hiriirri mormii guddaanis taasifame. Mootummaan addunyaa bulchaa biyyattii mushaaraf qeeqoo eegalan. Kaatoo ishii fi nama afaan ishii hiiku qabattee gara magaalaa Islaamabaad qajeelte. Deemsa konkolaataa sa'aatii 12 booda bulchaa waliigalaa biyyattii dubbiste. Akka heera biyya Paakistaanitti erga manni murtii nama tokko itti muree bulchaan biyyattii yookaan muummichi ministeeraa yookaan ministeerichi sa'aatii 72 keessatti murtee san shaaruu danda'e. Haala kanaan warra gallakkifaman 8 san dabalatee akka hidhaman taasise. Jarris oliyyannaa gaafatanii mana murtii waliigalaa biyyattiitti iyyatan. Manni murtii waliigalaa kun murtee mana murtii olaanaa san waggaa 9 booda raggaasise. Nama tokko malee hundi bee. Isheenis rabbiin qaba jettee rabbii ishitti ciccite. Muktaar Maahii gargaarsa rabbiin moggatti shoorri miidiyaa ol'aanaa ture. Muktaar gargaarsa miidiyaatiin alatti eessayyuu hin geessu ture. Jabeenyi Muktaar kan kanaan ibsamuu miti.
kun isa irraa xiqqaati. Muktaar ijoollee ganda ishii rakkoo akka ishii irra ga'e kun lammada akka nam tokko irra hin geenyeef kutattee kaatee jirti. Gatiin dubartootaa gatii meeshaa ittiin bitamuu kan hin geenye kan ol kaasuu fi mirga dubartootaa eegsisuuf kaate. Kana galmaan gahuuf barumsi bu'uura ta'uu hubatte. Ganda ishii san keessa bakki shamarran itti baratan tokkollee hin jiru. Shamarran akka baratan illee hin barbaadamu. Dubbisuu fi barreessuu wallaaluun waan ishii irraan gahe yeroo poolisoota wajjin turte san waan taate yoomiyyuu hin dagattu. Dubbii Muktaar Maayii yeroo gaazexaan maxxanfamuu fi suursaga yookaan televezyoonaan tamsaasamu dura teessuun dhimma hawaasaa kan uffata bareedaa uffattee dhimma Muktaar kana baruu fi ishee jajjabeessuuf dhufte. Muktaar yeroo dubartii akkasii bareeddee poolisii fi waardiyaa dubartii jala deeman gartuu hedduu ajaa'ibde. Ministeerri dhimma hawaasummaa kun erga ishii jajjabeessaniin booda maallaqa mootummaan ishiif akka beenyatti ergeef cinaa miliyoona fi $800,000 ishiif kennuuf harka itti laatan. Maallaqa hedduu kan isheen horachuu hin yaadin yaaduu dhiisii manaaf dilleen beenye kan shanyiin ishiin keessaa dhalatte namni maallaqa kana qabu dhiisii lakkaayuu hin jiru. Isheen garuu hin fedhu jettee irratti didde. Ministeerittiin ajaa'ibdee maaliif hin feetu maallaqaa bar jetteen. Muktaaris maallaqa osoo hin taane mana barumsaa akka barbaaddu itti himte. Ministeerittiinis hedduu ajaa'ibdee ammallee dinqisiifattee akka mana barumsaas ijaartu waada galtee fi maallaqas kennitee fi biraa deemte. Namittiinis nama waada eeguu akkuma isheef waada galteen mana barumsaaf jaarsifteef. Erga mana barumsaa ijaaramee fi ishiif oolmaa fi galti ishii mana barumsaatiin addan ba'u. Carraa argatte hundatti fayyadamtee gargaarsa mana barumsaatiif gaafatte. Rakkoon jiru garuu biyya dubartiin tajaajila manaa fi jaarsaa malee gad bahanii hawaasatti makamuun akka safuutti ilaalamu kana keessatti baratoota shamarranii eessaa itti fiddi. Akka fedhes ta'u wanti Muktaar dhibu hin jiru. Barumsa nama sadiin eegalan san amma ganda guutuu wal gahee jira. Mana barumsaa san gosti uummataa akka isii godhee san dabalatee hunduu itti barata. Wantoonni bu'uura ilma namaatiif ta'an kanneen akka ifaa, daandii, bishaanii fi bilbilas ganda san guutee jira. Dubartiin kaleessa akkasitti kabajaa fi ulfina ishee irraa fuudhan sun falmattee injifattee sadarkaa addunyaatti waltajjiilee mirga namummaa hedduu irratti affeeramtee jirti. Badhaasaa fi beekamtii hedduus argattee jirti. Kitaaba ishii kana keessatti maaliif akka sagalee ishii akka kaastee lallabuun namoota baay'een akka ishii gaafatu eertee deebisaa gabaabaas itti laatte. Innis wanti narra ga'e kun dubartoota Paakistaan biroo irraa kan geenyeefi jettee deebiste.